Ati callisiitoo deemi, ani immoo asitti na dhabda. Beektee? Akkas wayyaa. Awwaala koo dhufta ishee. Waan akkanaa naasii. Maatii kee qabattee awwaala Ayyo, koo waan dhufta. akkanaa naasii. Situ waliin haasofna bakka inni taasofna ni kadhanna. Mee maal Maal jennee? jechuudha? Maal jennee kadhanna? Jiruun koo hojii jiruun koo akkam ta'a? Maal taatee ani sin deebi'a barsi dhiisan jenne. Lakki. An sin fuudhu si jibban jenne baraayyuu. An boo'in kaayyuu. Ayyuun boo'in. Laas fixeera bakka. Ijoollee tiyya akkam godhan maayyuu. Fixeera bakka. Kalaas calliseetuma deemuu ree nama. Bakka fixeera. Ani እንደዚህ ነገር salphadheera አታውሪ። bara. በቃ ጨልሴ ደሙ ዝም ብዬ ልሂድ። ሰይዱ ለምንድን ነው እንደዚህ የምትለው? ለምንድን ነው እንደዚህ ያለ ወሬ የምታወራው? አዩ ሁሉን አዋረድ ተዋርጃለሁ እኮ ሰይዱ። አከነንተ የሚያዩ አንስ ከራ ጉባ ጅራ መንገድ ላይ ነው ያለ ነው። አዩ ሰው ምን ይላል? እንዴት ነው ሰይዱ? አከም ተያሪቶ ላይ አዩ ሜም እኔ እኮ መውጣቱን አልቻልኩም። ሚያም ከራ ጉባ ጅራ ሚያህደብን በኩል ማን ነው ጅራ ሚያም ሰይዱ maal jechuudha? ከራ ጉባ ጅራ ገነ ዲስ Waan irra jiru beektaan. ሚያ አከነንተ አዩ Akkamitti akkana naan jetta? Waan balleessite sirreessitee deemuu qabda. አዩ ሜ ከራ ጉባ ጅራ አከምተ ሰይዱ እንዲህ አትበል። ሁለተኛ እንዲህ እንድትል አልፈልግም። ማፋከል jetta ቆይ ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ ወረ ሰዳቶት keenya akkam jettanii bakki isin nageenyi wajjin haa jiraatu jecha RS jira ganda warra mana warra Ayyuu bira jira naannoo san jira jechuudha. Maaliif dhufee kaameeraa makiinaa keessa dho'iseetiniin Ayyuu waan naan jettu gaafachuu deema. Sumayyaan ilmaan nan mul'isuu didda jirti. Ani ilmaan tiyya osoo hin argin daqiiqaa 5 turuu hin danda'u. Guyyatti yeroo 2 3 viidiyoo ni ilaalin hedduu wanti ni jedha. Hin beeku waan kanaan hin beeku namni ilmaan qabu ni beeka. Ilmoo ofii osoo hin argin akkatti ooluu hin dandeenye. Sumayyaan immoo aartii amma nan mul'isuu didda aarii kanaan waan biraa akkanatti hin goone kan jedhuuf haala kanaan Ayyuu gaafachuu deema. Kaameeraa makiinaa keessa dho'isee ka'eetiin Ayyuun mee baatii 3 yookaan hanga baatii 6 Sumayyaa hayyamsiisee Sumayyaan yookaan tole taate isii hayyamsee dhaqeetiniin waa hunda amansee dhufee deebi'ee sargii isii godhee si fuudha jedhee gaafadha. Waan isin jettu wajjinuu kan laalutti jechuudha kaameeraa dho'isee gaafadha. Ayyuu amma ganda isaanii jira. Osoo isin natti gadi hin ba'in daddafteetiniin mana isaaniitti osoo isin daftee gadi hin ba'in ni gaafadha kaameeraa dho'isee. Maaliif viidiyoo kana dirqama kaameeraa dho'isee gaafachuu barbaada? Dhugaa jirtu haa beektaniif. Ani ol ka'eetiin namoottan gariin duraanuu fuudhee hin kijiba. Duraan fuudhee Sumayyaatti amansiisuuf diraamaa dalaguu jira jedhan. Namni iddoo akkasichaa jira. Garuu dubbiin akkasii miti. Dubbiin jabduudha. Ayyuulleen yoo na fuudhin of ajjeesa hin jiraadhu jechaa jirti. Ani immoo ilmoo durbaa qaba akka isin of ajjeestuuf akka isin of miitu gochuu hin barbaadu. Kanaafuu isinillee yaadatiniin akka waan durba qabuuf anillee dubarticha akka hin barbaadu. Kanaaf akka isin hin miidhamneef akka isin hin miidhamneef kanaaf anillee Ayyuu sila an boruyyuu ni fuudha boruyyuu fixadheetiin achi deebi'uus hin danda'a jechuudha. Garuu maanguddoottan dubbiin beektan dubbii maanguddoon qabdu olii gad harkifama dafee hin dhumanne maanguddoon dubbii olii gad na harka harkisutti waan jirtuu fi osoo dafee xumuree anis achi deebi'uu hin danda'a gara ilmaan tiyyaa Sumayyaallee suuta amansiifadhee sossobee dhiifama gaafadhee wanti jechuun nan dhibu jechuudha. Kanaafuu kaameeraa dho'iseetiin dirqama natti ta'e jechuudha. Kaameeraa dho'iseetiin Ayyuu waan jettu gaafachuuf deema jechuudha. Hanganumaan hojii tura. Kanaafuu murteessan Ayyuu immoo yeroo hedduu akkuma dhageettanitti uf ajjeesaa kana kana jetti uf ajjeesaadha. Rakkoon isii kanuma ammallee taatu akkasichaa jirti. Kanaaf hanga dhumaan wajjin tura waan isin jettu wajjinuu kan dhageeffannu ta'a jechuudha. Nagaan nuuf tura. Kaameeraa dho'isin gaafanna yeroo Ayyuun dhuftutti kaameeraan makiinaa keessa dhokata. Isin naannoo kana manni isii achiin dhufti. Ishee gubbaa dhaabadhee gaafadha jechuudha. Kaameeraa makiinaa keessa dho'isee hanga dhumaan wajjin tura nagaan nuuf tura. Ayyuun dhufaa jirti. Naannoo mana isaanii dhaqee waamaa jira። ቤታቸው አካባቢ ሆኜ እየጠበቅኳት ነው። መታለች እንግዲህ አዩ ምን እንደምትል አብረን እናያለን። እስኪ ካሜራ ደብቄ ነው እንግዲህ ፈትናት። አዩዬ መጣሽ? akkam dhufte? Akkam ነገ nagaa. ነገ እንዴት ነሽ? ደህና ነኝ ሰይዱ። አለሁ ደህና ነኝ። አለሽ? እንዴት ነህ? ደህና ነሽ? በጣም ናፈቀኝ እኮ። እንዴ እና መንገድ ላይ ታዲያ ልተኝ ነው እንዴ? ልቀቂኝ። ኧረ በቃ ኧረ ቆይ ሰይዱ ነዲስ ያረፎ ደሞ ማለት ነው። Rakkoo ላይ ቆጣ namni maal nun jedhama? Maal rakkoo qaba? Hai kana sin gahe maal taate? Namni maal nun jedha? Rafoo iddoo karaa gubbatti. Ha? Akkamiti? Nagaa. Nagaa. Akkam? Jirra. Fayyaa. Nagaa. Naguma. Aywa. Akkamitti dhufte? Akkitti dhufee? Yaw akkanuma dhufee dhimma dirqama tantamaatiif dhufee ganda keessa. Wayi maatiin nu argaasitti? Rakkoon qaba akkas gadi seenaa. Ganda keessan dhufuu heddummeesse, tuffii akka hin seenne uummanni dhimma 50tiif si barbaadee fiigaa dhufe. Maatiin wayi aara garuu hin arge, namni hin argee seemuun jiru miti. Lakki, manni gara waan seenuuf anis xiqqoo fagaadheera, rakkoo qaba. እርግጠኛ ነሽ? አዎ። ማንም ያይን ሰው የለም እዚህ ጋር? አዎ። ወይስ ወደ ቦታ እንሂድ? ምንድን ነው መጀመሪያ እስቲ ንገረኝና። መጀመሪያ እሺ አዩ waan si himuu barbaade ijoollee tiyya hedduu yaade beektaa? ልጆች በጣም ይናፈቁኝ። አይ። Hedduu yaade. Jaartiin tiyya aarii narraa qabdi, akkuma argite aartee jirti. Wanta jechuu didde, ijoollee na mul'isuu didde. Guyyaa 2f deema kun amma si galee hedduu na dhukkuba ijoollee tiyya osoo hin argin. እኮ ከዚህ Ijoollee tiyya osoo hin argin an daqiiqaa guyyaa 2 turuu miti, daqiiqaa 5 turuun na ulfaata. Guyyaatti yeroo lama sadi imoon viidiyoo wajjin yoo naaseen si galee miti amma aarii hedduu qabdi. Na wajjaa hin jirtu, na dubbisaa hin jirtu. Kanaaf ilmaan tiyyaan illee anis osoo hin argin hedduu jaaladha daa'imman. እኮ maaliif እና amma maal goona ree? Maaltu uumama ree? Naan galle waan. Wanti uumamu waan si jechuu barbaade, aarii kiyyaan argite wanti kun uumame kanaan aarii isa waan qabduuf ilmaan tiyya nan mul'isuu didde beekta. Kanaaf wanta jette maaltu jira? Mana alla. Ijoollee tiyya osoo hin argin wallahi hin booyan, yoo osoo jaran argin oolee hedduu garaa na nyaatti. Ijoolleen hedduu yaade, guyyaa 2 guutuu jara osoo hin argin turuun hedduu ulfaataadha. Kanaafuu maal barbaade beektaa? Ammaa waa si hayyamsiisuu barbaade. ስለዚህ አሁን የፈለኩት የሆነ ነገር አንቺን ማስፈቀድ ነው የፈለኩት። Kaayyuu na dhaggeeffadhu kaama. Amma wanni si hayyamsiisuu barbaade baatii 3 yookaan baatii 6 qofaaf dhaqee ilmaan tiyya ilaalee, jaartii tiyyallee amansiisee, akka si fuudhuu qabullee waa hunda amansiisetiniin wanta jechuu barbaade. As deebi'eet baatii 3 yookaan 6 booda dhufee si fuudha. Sargiin amma haa turuuf. Maal jechuudha? Haa turuuf. Jechuun naan galle, maal jechuudha? Ji'a 3 guutuu ati achi deemtee isaan eeyyamsistee dhufuu baachuu keeyyuu akkamittan beeka? አይደለም አይደለም፣ 3 ወር 3 ቀን አልታገስም። ሳምኛት ብቻ ነው መለሰው። Baatii 3 Amansiisee qofa. Maal jechuudha baatii 3 jechuun? Amansiisee. Baatii 3 miti, guyyaa 3. Sa'idoon Adaamaa keessaa ba'ee Finfinnee deemee kan jedhamu dhaga'uun barbaadu. ምን ማለት ነው? አታስብልኝም እንዴ? አዝንም እንዴ? እኔ አላሳዝንም? ልጆችን የጎዳችብኝ ነው እኮ አዩ። Ijoolleen jala miidhuu jirti. Ijoolleen jala miidhuu. Ani waa sitti miidhaan koo sitti mul'atu? የኔ ጉዳት እዚህ ጋር ምንም አይታይም። ስልክ ራሱ እኮ ማየት ነው ያስጠላኝ። ምን አይነት ሁኔታ ውስጥ እንዳለው እያየ ነው። አዩ በእናትሽ። እንዴት ነው እንዲህ የምትለው? አልገባኝም። 3 ወር 6 ወር ብቻ የምቆየው። ምን ማለት ነው 6 ወር ማለት? Baatii 3 አልኩህ እኮ 6 ወር አይደለም 6 ደቂቃ። እኔ ከዚህ ከአዳማ ወጥቶ ሌላ ቦታ ሄዷል ቢባል እንኳን አላምንም። ተፈራርመን እንሄዳለን። በቃ አልፈልግም እንደዚህ አይነት ነገር። ሲፈርም waan barbaade. Maal godhaan firmeen? ምን ላድርገው ፊርሚያውን? አዩ maal si akkam ta'e ijoolleen jala miidhaa jirti. Maal jechuudha? Akkuma ta'e አዩ። ነገርኩህ በቃ wantan jalqabee Ayyu, miidha maaliif akkana ani ta'uu hin qabdu, salphadheera ani በቃ jiruu koo balleessitee jirta. Akkana ta'uu hin qabdu አዩ. Maaliif ooma jecha kanatti maaliif haasofta qoye? Jinniin si wajji jirti moo maali? Jinnii. Oma du'aa kana qofa sitti haasofta. Jiruu koo balleessitee amma nan deema jettee ji'a 6f. Isii amansiisee deebi'eetiin si Ishiin fuudhee dheera. akkamitti ana hubachuu dadhabdi? Isii amansiisee deebi'eetu waan si Maal fuudhee jira. jechuudha? እኔ እኮ አላገባሽም እኮ የምትፈልገኝ አላልኩም። ከሆነ ሲንፉ ሰኢዶ Si fuudhu hin jenne baran አዩ። Hin fedhu, በቃ hin fedhu. Ji'a 6 guutuu ani Si fuudhaa jedhee bar si maal fuudhu. jechuudha? Si jibban jenne bara. Ilaalaa jirtaami manaa ba'aan jiru. Jaartiin tiyya daa'imman jalaa miidhsin jedhe አዩ። እኔ ከቤት እየወጣሁ አይደለም እኮ፣ ሰው እኮ ምን እያደረገ እንደሆነ እያየ ነው አይደለ እንዴ? እንዴት ነው እንዲህ የምታስበው? Gaafii takka si gaafadhu አዩ። Callis kaatu mantaanitti murteessuu hin deemin አዩ። Gaafii takka si gaafadhu አዩ። ማይዳ። Gaafii takka si gaafadhu. እሺ። Mee amma anuu barsi yaade si miidhuu waan hin barbaadiniif jecha አስቤልሽ አንቺን መጉዳት ስላልፈለግኩ ብቻ ነው ቁጭ ያልኩት እንጂ እኔ እኮ ተደብቄ ቦታ osoo sitti hin himin osoo ka'eetiin hin deeme, osoo ati quba hin qabaatiin osoo ka'ee deeme akkam taate? ሰይዶ ተጎዳው እኮ። Osoo ከዚህ በላይ እንዴት ጉዳት አለ? Osoo ima deemee callisee achumatti na argite akkam taate? ጉዳት ከዚህ በላይ ምን አይነት ጉዳት አለ? እሺ ሳልነግርሽ ዝም ብዬ ብሄድና እዛ ብታገኘኝ ወደዛ ቀጥ ብዬ ብሄድ እንዴት ትሆኛለሽ የዛኔ? ይሄን ያለው ነገር Mee akkam taate osoo akkas ta'e? በቃ ይኸውና ነገርኩ እኮ። በረኪና dhugee du'ee fayyeemi በቃ ofiin ajjeesaa awwaala koo. Maali ati waa'ee wal qabatanii ati waa'ee du'aa malee waan biraan በቃ awwaala koo ofu barbaadu kotta. Waa'ee du'aa malee beektu? Ayyoo dhaabadhu, akkasii miti dubbiin. Fuudhu hin jenneen si fuudhaan akkam ta'a? Sitti mee bara በቃ irra deddeebii naasoof nu wanta kana. Naasofnu? Ee. Akkam gooree? Haasawus hin barbaadu. Dhageessee? Akkam gooree? Akkamitti yaaddaa wanti ati yaadaa jirtu iyyuu naa galaan jiru። በቃ እኔ የምታገባኝ ከሆነ አግብተኝ ነው የምትሄደው በዚህ ሳምንት። Amma namni na qabees hin jiru. Namni asitti hafe naan jedhes hin jiru. Dubbii maanguddoon irra jirti. Yaabba bakka. Akkasitti ayyuu barra. Maal si fakkaate amma? Ani barra amma si galee miti amma? Waan ilmoo durba waan qabuuf si galee waan sitti osoo garaan jabaatiin deemeef malee wanti na hidhes wanti na qabes tokkos hin jiru. An ka'ee callisee deemullee ni danda'a ayyuyyee. Si galee miti, irra deddeebi'ee si himaa jira dubbii kana. Kanaaf ana wanni na qabellee hin jiru. Maaliif? Ufumaa of qabeetiniin ilmoo durbaa tokko waan qabuuf isii akkas godhee yoo deeme, ammallee osoo of ajjeeste, ammallee osoo waan hin taane murteeffattee akkam ta'a kan jedhu, si galee, sanumaaf malee an deemuu hin danda'a bara ayyuu, wanni na qabe tokko hin jiru. Ayyuu. Isa hubadhee dhabuu miti. Garuu immoo anis wanni irra jiru ilaalaa jirta, argaa jirta. Social mediaan namni hunduu waa'uma koo qofaa isaara. Beektee? Ati immoo kan ilaalaa ji'a 6f achi deemeen dhufa jette. Ji'a 6f miti, guyyaa 6faan isin eeyyamu. Bakka Mee amma kalaas fixeera bakka. Ijoollee akkam godhan ayyuu? Fixeera bakka. Kalaas calliseetuma deemuu nama. Ati callisitoo deemi, ani immoo asitti na dhabda. Beektee? Akkas wayyaa. Awwaala koo dhufta ishee. Waan akkanaa naa Maatii kee qabattee awwaala Ayyuu, koo waan dhufta. akkanaa naa seenu. Bakka fixeera. Ani እንደዚህ ነገር salphadheera አታውሪ። bara. Bakka andi hooti. callisee deemu ዝም ብዬ ልሂድ። ሰይዱ ለምንድን ነው እንደዚህ የምትለው? ለምንድን ነው እንደዚህ አይነት ወሬ የምታወራው? አዩ እንደዚህ አትሁኝ፣ እስኪ ተረጋጊ። መንገድ ላይ ምን ያለ ነው? ልትሄድ አልፈልግም። Karaa gubbaa jirra ayyuu, akkana ta'e. አይደለማ፣ ለምንድን ነው ጥላኝ የምትሄደው ሰይዶ? አዩ karaa gubbaa jirra, akkana sin ta'e namni sun argama። ታደርጋለህ ሰይዶ? አዩ እኔ እኮ ሰው ሁሉ አዋረድ ተዋርጃለሁ እኮ ሰይዶ። akkana ta'e ayyuu, anis karaa gubbaa jirra። መንገድ ላይ ነው ያለ ነው አዩ። ሰው ምን ይላል? እንዴት ነው ሴት ልጅ ካለ ሰው ምን ይላል አዩ? በቃ ያበላሸውን ነገር ጨርሳ ሂድ። በቃ አያገባኝም ሰይዶ። Akkam ta'e ቶሎ አዩ mee እኔ እኮ መውጣቱን አልቻልኩም። mee amma karaa gubbaa jirra, mee deemnu bakka karaa gubbaa jirra, namni maal nu jira mee ሰይዶ maal jechuudha? Karaa gubbaa jirra, ganna dhiisme. Waan irra jiru beektaan. Mee akkana hin ta'in ayyuu. Akkamitti akkana naan jetta? Waan balleessite sirreessitee deemuu qabda. Ayyuu mee karaa gubbaa jirra, akkana hin ta'in. ሰይዶ እንዲህ አትበል። ሁለተኛ እንዲህ እንድትል አልፈልግም። Maaf akkana jetta ቆይ? Mee ayyuu amma karaa gubbaa እስኪ አሁን አዩ መንገድ ላይ እንደዚህ አትሁኝ። Tole mee amma akkatti karaa gubbaatti ሰው ምን ይላል መንገድ ላይ እንደዚህ ቆመን። ስለዚህ የት እንሄዳለን መሰለሽ? እዚህ ጋር ወደ ናፍሌት እንገናኝና ቁጭ ብለን እናውራ እስኪ። Teennee haasofnas ናፍሌት kootu እንዴምና። እሺ ስልክ አልያዝኩም እኮ እኔ፣ ስልኬንም ቁልፍም ቆልፌ ነግሬያለሁ። እሺ ይዘሽ ትመጫለሽ? አዎ። እዚህ ቁጭ ብለን እናወራለን ቁጭ ብለን። እዚሁ bilbila koo qofa fidadheen። Okay አዩ። አይ። ነው warroota daawwattoota kiyya, amma dafiiti karaa gubbatti akka hin taanetti natti maramaa waan jirtuuf kaaffee teennee haasofna jedheen jira. Hoteela keessa haa dhuftuuti, haala saniin karaatti natti maramtu waan jirtuuf gara hoteela wayii seennetiniin wantaa jenna. Kaameramaan makiinaa keessa dhokatee waraabu jira. Inni daddafee deemetiniin iddoo kaameraa haa dho'isuuti, achiin toleen jettiif hin jettumii wajjinuu kan laalu ta'e jechuudha. Kanaafuu wanni kaameraa kan dho'isee waraabuuf illee Sumayyaan dhugaa jirtu haa beektuuf, namootanis haa laalaniif, sababii an achi ilmaanittis deebi'uu Sumayyallee ilmaanis waan dhogiteef rakkoon kan waan ta'eef jechuudha. እኔ እኮ መውጣት ነው የከበደኝ። መውጣት እኮ ነው የከበደኝ። Ayyuun boo'een kataas boo'een ati mee maaluma na wayyaan illee bara ijoollee qaba ayyuu. Ayyuu ijoollee tiyyaa fi ijoollee nama Jiruun koo. Ijoollee tiyyaa fi bara ayyuu waan biraatti miti, anam sabochi barbaadetti miti. Mee akkam goona tole? Wannummaan goonu maali? ማንም ለእኔ አያስብም። ማንም በቃ እኔ አላሳዝናችሁም እንዴ? እሺ የሚሻለን ምንድን ነው? እኔስ የኔ ህይወትስ? እሺ አንተ ለራስህ ህይወት ነው እያሰብክ ያለው። የኔስ ህይወት? ምን ይሻለናል ታዲያ? አዩ? ምን ማለት ነው? እንዴት ያደርጉኛል? Sumayyaan hedduu aarte waan isin yaaddan beeku, ijoollee nama mul'isuu diddeera. Ijoollee nama mul'isuu diddee. Ayyuu oma godhu wallaalee bara. እኔ አልችልም። በቃ እኔ አልችልም። Bilbilli fitoo waliin haasofna. በቃ inni haasofna ni kadhanna. Mee maal Maal jennee jechuudha? Maal jennee kadhanna? Jiruun koo hojii jiruun koo akkam ta'a? Maal taatanii ani isin deebi'a barsi dhiisan jenne. Lakki. An si fuudhu si jibban jenne bara ayyuu. An boo'in ka ayyuu. Ayyuun boo'in. Ayyuu. Attalqishee ayyuu. Ayyuu. Mee amma ayyuu murtii dhumaa si gaafadha. Osoo si dhiisee deeme amma akkanumatti osoo si hin himin murtii ka dhumaa. Ha? Osoo si dhiisee deemoo? Osoo si dhiisee osoo deeme. Maal jechuudha? Tanuma naa deebisi. Maal jechuudha? Osoo si dhiisee deeme maal naa? Ofiin ajjeesa kan. Ajjeechaa kana waan biraan beeku. Akkuma hin jalqabetti fixa. Ati kanuma qaraate. Rabbuu si fudhatu hin deemu. Maal hin godhan? Du'uu iyyuu hin deemtu. Balleessite silaa ammaa booda jiruu hin qabu baraan. Jiruu hin qabu. Maata. Ayyuyyee. Diddeere. እኔ ለማበሳጨት ነው ሁሌም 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 አንድ ቀን ደህና ወሬ ከኔ ጋር የት ልትሄጂ ነው? ነይ። በቃ በእናትህ ዞር በልኝ እንዴ! Kottu Ayyuu. Taa'i qoy. ማይዳ ምንድን ነው? Taa'i. Waa hundaafuu laallan tole. Ani deemuu hin hedu asuma jira. Sumayyaa olumaan kadhanna. ልሄድ አይደለም እኔ። እሺ ቁጭ በይ አብረን እንለምናታለን። እሺ ምንም ማድረግ አልችልም። ሱመያን አብረን እንለምናታለን። ግን ያው እዛ ስር ካሜራ አስቀምጬ ነው እያወራሁሽ ያለሁት። ካሜራ kaayee dubbisaa jira si galee yaadumaan kee ilaaluuf ካሜራማ ከአንዴ ማለፊ? ሁለቴ እኮ አጠገቤ ነው ለመድኩት። ካሜራ እንዳለ ካወቅሽ ሂድ ምናምን ብለሽ እንዳታስመስይ ያለውን እውነታውን ለማወቅ ስለፈለኩ ካሜራውን ደበቅኩት። ካሜራው argite waan biraa osoo fakkeessee naaseen naa ayyamtaa fi naa ayyamtuu argite kanuma baruu barbaadetti dhugaa hagamta akka maal akka yaaddu dhugaa barachuu barbaadetti tole. አልተከሰልበጤራ ካሜራን አናፋራ ሚት እዛ አደባባይ ያዋረድከኝ ቀን ነው ከካሜራ ጋር የተለማመድኩት። እና በቃ ብዬ ለማንኛውም አይዞሽ dhiifama narraa ta'e mee yoo tole keessaa Sumayyaa bilbilee kadhannaa yookaan viidiyoo waraabnee kadhannaa dhiifama Ayyuu dhiifama. ይቅርታ ይቅርታ አትበለኝ። ሰርጉ የምታጣድፍ ከሆነ አጣድ። በቃ ሁሌም በይቅርታ እንዴት ነው እያለፍኩ ነው። የማጣድፈው? ሁሌም ይቅርታ ይቅርታ። አዩ እንዴት ላጣድፈው? ቤተሰብሽ ከኔ እኮ አይደለም። እኔ ነገ ቢሆን ካልሽኝ እኮ ችግር የለውም። በቃ በቃ ቤተሰብ ችግሩ ከቤተሰብ እኮ ነው። Har'as borus dhiifama dhiifama maal naa godhaani dhiifamni kee maal naa godha? አዩ dhiifama ይቅርታ። እሺ አዩ ካሜራ ያለውን ሰውና እናወራለን እስከ ለዓመታት ልረዳ ሊገባኝ አልቻለ። አትጂብኝ ውዴ ያወኩት ብዙ አለ። አኩኩሉ በሉ ልጆች።